Maali fayyuu jaalala akkam jirtu nagaa keessanii? Maama akkam jirtu jedhi. Hayi jedhiin gama. Ma hayi jedhiin. Maama guddatanii nama dubbisanii maalidha? Hayi jedhiin. Hayi. Kakun durba guddoo taanaan jechuudha hin didde bakka. Dubbisuu hin didde. Dura bishaan dhugdi. Ana hordoftoota YouTube channel kiyya kotta ciree nyaanna shaayin suguba. Ciree nyaanna achumaanis maqaa gooftaatiin kan eebbifame haa ta'u eebbifamaadha. Eebbifamaan as ga'e qodura siin kennu. Namoota baay'eetu waan isaan naan jedhan fayyoon huqqattee kanaafuu viintoo dhugii tokko viintoo dhugii juusii dhugii naan jedhanii maali maama maal rabbashtaa na viintoon baay'isee biyya kamitti nama furdisaa yaa Allah yaa Rabbi viintoon nama furdisee beeka tasa viintoo zim jedhanii ma dhugu malee araboonnis warri kaanis warri biyyaas warri isaas callisanii ma dhugu malee viintoon nama hin furdisu juusiinis eessatti nama furdisaa dhugaa juusiinis nama furdisu ani hin beeku na osoo ta'eeti osoo furdachuu ta'eeti bara ruuzii nyaadhuun furdadha ture ruuzii bara ruuzii nyaadhuun furdadha ture ani hin furdadhu baqa maal yoo akka maqaan isaa hindaanqoo na afuufan beektumti gogaashii fudhanii akkanatti qasamii maal jee warri dura qasamii maal jedhanii qasamii sitti kaan yoo si afuufan yoo ati hin furdattuu namaan jedhu duratti waaqa warri keenya baay'ee akkas jedhanii na dhaga'anna hindaanqoo fa afuuf beektu anna yoo akka kanaan afuufame malee ani hin beeku furdanne ka kuno biyya sanas deemee ruuzii nyaadhee maal nyaadhee piizaa bargarii nyaadhee hin furdanne kuno asas dhufee marqaa nyaadhee dahee jijjiirama argee fayyoo duraanirra gara fayyoo kan biraatti jijjiiramee kanatti jijjiiramee hin furdan kanaafu tasa garuu ijoollee keenya nyaanni nama furdisu dhugaa dubbachuudhaaf nyaanni nama furdisa jedhee yaadu nyaanni nama furdisa jedhee yaadu yaadan nama furdisaa natti fakkaata qaamni tokko ofii masaa gowwaatee kan furdatu jira tokko immoo nyaates kan hin furdanne jira na inni kan biraa immoo mucaan baay'ee hoote amma dhugaa waaqa duraan irreechuudha amma indaan yeroo hootu baay'ee na dadhabsiisu jalqabee jira yeroo hootachuudha amma jabeessitee hoote akka durii miti waggaa darbiteetti waggaa jaalama darbitee jirti waan ta'eef baay'ee hooti jabeessitee hooti aniyyuu lapheen kun mana saabamutti hoote jechuudha kunis baay'ee nama huqqisa na amma kakkuun harma dhaabdutti yeroo sana furdachuu toon taane normaalii nan ta'a jedhee yaada ammasitti garuu nan dhugaa viintoos nan dhugaa juusiis nan dhugaa biddeenis nan nyaadha xiqlal godhee nan nyaadha maal gudure shaayis nan dhugaa bunas nan dhugaa aannanis nan dhugaa garuu waan hundumaa natti hir'atee hin beeku galata waaqa haa ta'u nyaanni hir'atee hin beeku dhugaatiin hir'atee hin beeku garuu warri biyya kanaamuu maal fayyadamu seetanii waa dhaga'een jira waan nama furdisu biiraa keessaa jedhan namannatti mee dhugaa waaqa biiraa keessaa gosoota biiraa keessaa kan ta'e jechuudha galgala dhugamaa jedhan jechuun 2-3 dhugdee hin bultaa galgala yeroo hundumaa dhugde jedhanii inni furdina isa qaama guutuu osoo hin taane daallee nama baasisaa jedhan kana dhageenya na anayyuu namni kana na gorsee jenna reebasma dhugaatiin dhuganii waaqayyo naaf haadhisuun jedhe na foon koo furdisuudhaaf waan hin taane fayyadamu jedheen dhiise waan baay'ee garuu waan baay'eedha kan qaama namaa sirreessu jechuudha daallee nama baasisuu borcii namarraa balleessu waan baay'ee fayyadama namni waan biyya lafaa jechuudha isa kana garuu ani hin fayyadamu tasumayyuu
kunis jira siniin jechuu barbaade. Uumamaan immoo warra waaqni bareechee qaama isaanii furdisee maal godhes jira. Walumaa galatti garuu namni kamuu bareedaadha. Akka hin dogoggorre jechuudha jecha koo keessatti. Namni kamuu baay'ee bareedaadha. Qallatus furdatus baay'ee bareedaadha. Qallatus bareedus baay'ee furdatus bareedaadha. Inni guddaan hangafaa garuu nagaadha. Dhugaa waaqa. Furdachuunis akka jirutti ta'e qallachuunis akka jirutti ta'e nagaa qabaachuun garuu baay'ee caalaa jechuudha. Nagaan murteessaadha. Keessi nagaa ta'uun baay'ee murteessaadha isiniin jedha. Minguba kun shaayidha. Kan keeshee kan bishaan. Kan kun bishaan afuuftee isa kana seene. Na duratti qoy gaashii asin harka kee keessi jechumaan immoo bakka duraan namoonni baay'ee maayee dhuseetanii dubartii yeroo heerumtuu hin furdatti jedhamu. Yeroo heerumtuu hin furdatti jedhamu. Isheen bara kanaa garuu yeroo heerumtuu nuqqatti. Gawaaga dubartii yoo heerumtee hin furdatti jedhu warri duratti dur jechuudha. Yoo heerumte baay'ee furdatti haadha manaa fakkaatti qaamni ishiin babal'ataa jedhama. Amma garuu heerum ilaali nuqqatta. Nuqqatta jechuudha sirriitti heerum ilaali. Annaa bara faana deemta kaa bara faana deemta kanaaf nuqqatta jechuudha. Bara kana kee namni heerume hunduu numa huqqata. Huqqateera jechuudha. Daaraa fakkaatee jira jechuudha. Kana siniin jedhaa yaa'u namni garuu firfirii ganama yookaan biddeen ciccitaa ganama namni nyaatu illee hin furdataa jedhama. Hin furdataa jedhama. Kunoo nyaachaa jira yoo hin furdadheere tasa natti hin gorre jechuudha. Iddoo biraatti gora natti fakkaata. Afaan koo seenee karaa biraa ba'aa natti fakkaata. Amma ijoollee keenya kana gorsa keessaniif garuu baay'ee galatoomaa jechuudha. Jijjiirama irratti argitanii fayyoo hin nuqqattee fuulli kee keessa bu'ee fuulli kee maal ta'ee kanaafuu maal dhugii maal nyaadhu nyaata nyaadhu maal nyaadhu warri jettan jirtu. Warri immoo yeroo mucaa hoosisan daa'ima hoosisanii akkanuma hin nuqqatamaa warri jettanis jirtu. Dhugaa jettan dhugumadha. Amma irra huqqadhe jechuun kun baay'ee hoote harma waan ta'eef halkan guutuu kana hodhaa bulti. Bakka isadha. Malee wanta biraa miti. Inshaallah yoo kakuni harma dhaabdu jijjiiramni argama jedhee yaadaan siniin jedha garuu ambiintoo sin dhugu juusi namni yoon argadhe illee rakkoon qabu. Juusi namni nan dhuga. Biintoon garuu maal namaa godha. Biyya kanatti biintoon waan baay'eetti naqatanii wajjiniin intinii jedhu. Abukaadoo faatti makanii dhugu malee duwwaasaa ni dhugu jira jedhee yaadu biyya kanatti biyya Arabaatti dhugama. Galata waaqa haa ta'u qallinaa furdinaan himumaa jechuun miti nagaa guutuu qabna waan ta'eef furdinni immoo gizee barbaadan dhufa gizee barbaadan dhiisa. Indaa'u erga as dhufee naa wayyayyuuti. Ergan as dhufee naa wayya biyya kana naa wayya jechuudha. Dura waan hin fakkaatu dhugaa waaqa. Ana biyyi namaa waan tokko nan furdisne baay'ee na qallisa malee jechuudha. Baay'ee na huqqise. Amma jarri midhaan nyaattu iyyuu ati naan jedhanitti midhaan garuu sirriitti nan gasha. Gaggabseen gasha waaqa. Na jarri naan jedhu warri kaan immoo akkanatti sheeppii kee kan eeggattu moodelistii ta'uuf naan jetti waaddenyaan tokko immoo. Bakka daallee baasuudhaaf sheeppii baasuudhaaf maal gochuudhaaf wanta baay'ee fayyadamama garuu
isa keessa bilisa ta'anii nagaadhuma qabaachuutu wayyaa siniin jedha hordoftoota YouTube chaanalii kiyyaa. Isin teessisee baay'ee nyaadhi natti fakkaata. Yaa kanuma isinitti himuuf jechuudha. Naa baay'ee galatooma dhugaa waaqa baay'een keessan naa yaaddanii akka naan jechuu keessanii galatoomaa I love you so much. Sinin jedha.